الرحمن الرحيم جول نمي أبا فيرا وبرتا أباليني أكا أبا سيرا وبرتا أكا كيو فيرا وبرتا عادا فيرا وبرتا نمو إدمانتين تقبرا جولين ديكو تاريكي قبران بيكني أبوتي تيساني را وبرتا إسانين جدا نمي أبان قمدين أبيرا وفي أنا وكان أبيرا يشون نم أبا ساولين دلاتي كفيتا را وبرتوتي نويني دلوتي كينيدي تا أدي laftana lafdirreetan durii akka booranni gadin dhufini nama qubatu karreedhani karreen sun karreechuun garrii kam gabraaf garrii gargar baattana karreen sunini maqaa namaa kanam durii nu dhale hagammaa Soomaalii sun akkasiin beekanii boorani gaaf laftan dhufee nu qubata qarnii yookaan illee 16 century laftan dhufe booranni abbayyi baaboo horoo dhufe fardi soddomaatiin dhufe karaalleen kawlachiisaa koroqomsiisaa karakkoo gaafa bofaa gad dhufe fulaan inni gadiin baay'illeen fulaa mataa gafarsaa jedhan ta'aa reerootiin qarafiixee gabba'ee arti gool buusee wakkalla awwaalee falfala fardi soddomaatiin dhufe fardi soddomaanuu sangaa falfal laftan kee kaayee laftan keessatti qubatee deebi'ee maatii ofiillee gad fudhatee akkasiini abbayyiin baabboo horoo laftan qubate gaafas teeffatee gadaa midhaakfatee gadaa moojjii midhaakfatee gadaa yaat gadaa ta'e olee bonon yaat gadaa moojjii ta'e yaa yatraab ta'edhe akkasitti waan kan midhaakfate akkasiini gaafas namni laftan qubatu maadaallee faa qubata warda ifaa qubata karree qubata warra kaan lamaan laftan keessa kaasee falfalaani nullee karree taanillee nu balleessee akka malee nu fixee fixaansi sun irraa biititeen hammaattee nami gaafas nurraa guddaa maqaan isaanii waan jedhaniin ugaaskiin kenna Buullee Huseen jedhani. Buullee Huseeniin suni gaadu boorana dadhabee gaafas waan inni waaqa kadhatuun booranni yoo kaayoon si tolte abboo bitta ijoollee qayee taphatti argatta yoo kaayoon si hammaatti ijoollee qayee si baqataa jedha. Inni namijjees malee waan fuudhu namijjees malee ijoolleen kuuchuu gadaan kuttu aadaan isaa akkasii namijjeessan nuyi. Akkasiin jaarsi kaan laftan keessatti lubbuun nama buluu dadhabdeennaan arma deemee laf gaddooyee lafdoo sarman jedhan gaddooyee kaan baqannaa jedhe gaggaleennaan hojja deemellee fayyaa fudhowwee fursaa dhugee diddigee Buullee Huseen du'uu jiraa kootta agarsiisa booran jedhanii si Buullee du'uu jiraa jedhee innilleen argee jaarsi ka'ee lafa ta'een suni kan islaamitti godaanan suni ilaaluu dhaqee abuuruu dhaqeennaani Buullee Huseen laa du'ee jettee karreen taan baatee awwaalte. Lafeen ammoo yaam galgaluutan keessa awwaal beenaa jedhani awwaal dharaa jedhani muuk midhaaksitee awwaalte. Sudi innilleen gad dhufee arge isii laftii eessa lafaa Buulleen Huseen keessa du'u hin fakkaanne jedhe. Jaarsi kaani akkasitti nam duuftochanii awwaal isaa qotanii awwaalanii afaa awwaal dharaa eegee laftaan deemee laftaan gad argee kaan baqannaa jedhe gaggaleennaan baqa labse. Baqsun keessa namichi uftiin uyyuu waliin ka'e galaana daawwaa kana qabatanii reebee eege fardaan nu reebee lafammaa fula galaana miishoo galaanni horii namni waliin baasu nu warri reebanii qaban ta'e taane gabritii karaan nu qabe nu boojjiyye nu qoodate tiirrisoo nu toffate. Nu gaafasi lamaa waliin dhalattilleen tokkollee namni dhibiin boojjee tokkollee namni dhibiin boojjee. Waan warri keenya gaafas darraawa keessaa adduutilee maqaan adduutilee eegisuun bahe nu gaafas darraawuma wanni inni nuun warri nu boojjiyee nuunitu ammooyye. Akkasiin tiirrisoo nu toffatee garboo nu toffatee nuyi xiqqoo kaanii maqaa hamaa inni nu baasdinnee maqaan keenya gabrannee nu baafanne.
duluu lakkii quluu gatii nuun jedhe jennee duluu lakkifnee quluu weessii ta durii weesseeffannuun taanillee lakkifne aadaa ofii nu barsiise garboota ofii nu tolchate icoo mogolee gaalaa ilma jedhee mogolee gaalaa icoo geettu ilmaniitti geessanii gaalli ka isaati akka fedhu nyaatullee gaafasii in fa'ata in fixa lafin qabdu ardaan qabdu eel qotachuu hin dandeettu haroo qotachuu hin dandeettu haroo miiloo tantee tasii hojjitee dhugii bisaan halkanii dhugii guyyaa dhuftee irra gaalaa kadhachuu hin dandeettu nuun jedhee akkasitti aadaa namni takka argee hin dhageen ta isleeva ta garbummaa ta gabra nuyi gabruuf hin jedhe kaan nu tolchan tan nutti awaaje yookaan tan nutti dikleer toche nulleen gaafasa waan kadhanne amboo hoo laa nu garboonfatte laa nu qabatte garbummaa laa fudhanne ammoo intal fooddoo naan qadhu fuudha jedhe jibicha son dheeraa qalani foon isaa hin kajeelin hayyee kagaala foon ilmee goseetii qalanillee hin kajeelin alaa dhooroollee aanan isii hin kajeelin itillee tiyyalle gara rifeensa gubbaan teeffatin gogoldhaaf jechuu maana zinaa dheentii jettiin hojjetin jechuu isillee nagas dhaamatte akkasiin isleef jalgallee maqaa keenya kaan kan durii karreedhaan kaan lakkifnee karreen tabaqatte nuun kaallee warra boojjiyanii boojjuu taanee warri jalattafne qara gaafasii namni laftanaa ka'e reendilliin maannoo reendilaa miti maadalleen hin kaate aroojiin hin kaate warda illee laftanaa ka'e nutti akkasii garbummaa jalattafe akkanaan qaraa maqaan keenni ba'e maqaalee nu baafate maqaan kunuu nu baafate waan nu baafanneef illee maqaan kun afaan Somaaliitiin muk jajjabaa hojjaa bonaallee hin goggognechuu gabro jechuun afaan Somaaliitiin maali muk jajjabaa adoo wanni feetu dhuftellee bonni fedhellee hin laafifnechuu gabro jechuun ammoo afaan Oromootiin maali sun barbaada san argadhaan sanitti himu gabritiilleen akaakuu kennaa miti maqaa nu baafanne nu jaalatee baafate maqaan keenya karree kagarriilleen karree angarri keessaa amma karreeni akka miiloon isii ta'een cufti amma gabri keessaan darraawa garriilee keessa darraawaa jira mucaan nabirtaa kun gabri keessaa kalmaansa garrii keessallee kalmaansaa jira sumudii keenni takka maqaan keenni takka akaakuu edachaan keenni takka akaakuu yoo dadhamma oofee fulaan geessu haga 30 oofuu danda'e abbaa kiyya irraa baradhe abbaa kiyya na barsiise namuutti deebi'aa armasanii dhaaba borillee eegisuni dugdubatti eegi gabri taan duubatti akkamitti ammallee deebinee kuffaarree diina teen irraa banne isatti sodaasaatiif irraa banne nuyi kuffaarra ammallee deebinee islaamne akkitti deebinee islaamlee nu sanitti hima qar taarikiin gabra akkan jirti soomaalummaan teeni diiteetti afaan keenya irra nu balleessani hagardhaa afaan keenya sunii wadhawanna keelallaa alla kiyyaallee furudheertee salaamoon afaan Soomaaliiti hojjaa eebbifannu ganama waan wenne eebbifannu sansala durii dhageettan kan nuti xiqqoo kaabbootii teen jalaatti ifne nu dhageeffannu berne bete beriyaanne bete shaam ubberi aadan ubberi nemberiyark beriyaan maammad keeleena alla dhoora fooreena alla dhoora geel moradis alla faafiyaa afarfaata alla kusiyaa ulmaleena alli daaciyaa misaar la'aan alla ooda gorofeena alla buuxiya rooballa sugalla subaan rabbi kaayenne duuba faataydii talla isa dheenaa ketansaa akhriiwun beeknu faata bismillaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin jecha gad dhufne warra akkas jedhee duree bifatirraa tokkunu afaan kun yoo isaan afaan Oromoo taatan ta'anii waliigalaa afaan Oromoo tocha tun tokko ta hojjaa ganama hojjaa sarrigayu kabuun waddatanii akkan jettee bifatte gabritee rabbi yoo soo aruurii soo dheeylam keeleen alla dhoora fooreen alla dhoora germoradis alla faafiyaa afarfaata alla kusiya afraaneeb afla kusiya gorofeen alla buuxiyete akkum kaani tochiti
hojja eegii gaalli gaggalammoo buwwaddanii eebbifatanii Allahu bariisoo jedhan milaalla afaan kun afaan eenyu shimbir bariisoo rabbii simpirree laf bariisa jechuu laalme makka'u bari adanu bari nan barii arga biriyaan maammad keeleen akkum kaanii oofanii farfaataa alla kusiyataaniin obbaasan hojja luuqoo kaatu keelee keelalla alla kiyyaallee furudheerte salaamoot gaalli gaan rabbiiti rabbittu sii jira furudheerte takunoo dheertu rabbiin guddaan salaamaa sii tolchin jechuu afaan kanatti afaan booranaati aadaa tanatti aadaa booranaati duuboon tuni gaafasii kitaab qabanii waan tolchan wallaalanii ennaan dhiqtee aannoo wayaa martee kitaab suni duuboo keessan martee akkasii mataarri keeyyatte duuboo jechuun sun duuba jechuun afaan Soomaaliitti maraa jechuu mara waan walti maraa qaba mee laalladha malmaloon sun cigaalkii hojja makka dhaqanii durii mataarri naqatan kan dhee mataarri naqatte kaan naaboo jedhan naaboo masjidaa keessatti isiin hin dulan ka duub guyyaa gumata idin bulan jettee isiini sallee alaa Muhammad wasalleem misingee Muhammad wasalleem gumata akkas ta'aa bulte muula sun kee ciifte naaboo sun kee ciifte fuula sun maqaan isii naaboo jedhani oyoyyoo selgudoo rooboo ahee dhaayee rooboo waan kurraa ahee afaan kanatti afaan booranaati in dhokfattii afaan keessa jette oyoyyoo eeboo gaal kennoo ahee ennoo eeboo amiin jette afaan kanatti afaan booranaati aadateen ta'irraa nu balleessan diinateen ta'irraa nu balleessan maqaa keenya ka balleessan kan nu garboonfatan ka lafin qabdi nu jedhan mee eelli gabraa mee arti gabraa mee lafti gabraa mee nam lafin qabne ka waataaf gabrin ta'in hima waatilleen booranatti garboonfataaf lafin qabne gabritilleen lafin qabdu gabri sun jedh gabri miigoo baana beeka ardaa kamikkeen waan barkan itti irreen duunnee keessan raawwanne ta'an malee garbummaa suniif diina rabanni sun akka itti gabbaaneen ammoo ka eegee deemin itti baaneen ka garbummaa sun ofirraa balleessineen beektu gaafasii boorannee aadaan isaa yoo ganni 8 wariyyaa cittuedha ijoollee kuuchuu duulee namadha duulli sun durii eenna dhudhu gabri nadhu gabri sun hojjaadhan maal jedhanii muusoo jedhan muusoon aadaa fi sanaana yoo wahaanii yookaan horiin boojjii yookaan namni jeessinii ijoolleen kuuchuu tuni egerii aadaan guutattu aadaan isiin taatu hojjanu sanaan cabsanuun dhowwinaan isaa miti jennee nutturreen qabna nu hadhaan nuyi miti tuuti gaalli ciise tuuti kuusaan galleen guyyaa isiin diddee haatee miti tuma gaalli ciise tume kuusi dheeteen guyyaa isiin cabsitee ofirra dhoortee miti muusoo sun nami kute ka booranii muusoo nama hadhu kute daddachicittooti miti ka Itoophiyaa ka keenya nami ofirraa kute gaafa gaangoon dhaamsaan galtee miti gaangoon dhaamsaan galtechuuni cabsaa dhoorte aadaanu cabsaa hunda dhoortu hub qabdu tan cuf cabsa naan dhowwiini duruu waliin jenne mana dhoorte naan ati qollum eege wal madhanii nami keessatti obbayennaani booranni waan jedhe ati qollum didda abbonalleen qolli didda aadaan qollaan galtu salaafaaf jaartii waakilaaftuu naa baasi akkasitti eege hardhaallee muusoo si gad hin duulu jedheeni akkasitti gaangootaan dhaamsaan galchanii si keessa du'e si keessa madaa'e gaangootii jedhanii dulloota ho'i baasanii galchaniifi suleen akkasi citte daddachicittolleen karri keessa dhowwa jedhe 50 ijjeesse 50 harkaan qabe karri gaala keessatti suleen akkasi citte gaafa muusoo boruu galma goobda balleessanillee ka gorda hin beeke lole liisoo beeke yaase goobdi ciifti dhiiba jagni loledhan ka gaafasi fafacaasaa warri irraa fafacaase lammeesse uqaan abdeedhan akaakuu kenna tan cufu nu taarikhii tan cufu qabna wanni kun duuba nami waan beekne abbaa ofii wagaafata nami waan beekne haadha ofii wagaafata nami waan beekne gosa ofii wagaafata gosi biyyaatiin ammoo gosti jechuuni aboo yoo tabartiin si dadhabde yoo ammoo tabartiin sun har Itoophiyaan walii galanii nami dure aadaa ofii irraa bat ka diina ofii irraa bat diina teessanitti deebi'a ka aadaa isaa irraa balleessan aadaa teessanitti deebi'a ka afaan isaa irraa balleessan afaan keessanitti deebi'a jedhanii akkasiin jaarmaa Itoophiyaa ka arraa federation systemii kun ethnic based federalism system jedhanii
kanamuyyuu assimilation policy durii laftanatti nam cufirratti taatee namni aadaa ofirra bada aadaa teessanii deebi'a ka afaan ofirra bada afaan ofii deebi'a jedhan nulleeni gar durii gad dhufneef kaanti kan irraa nu balleessan kaan taatachaanuu wanni durii ammoo irraa nu balleesselleen dhibaa wallaalaa hin booji'amne isleef taanee garbichi taanee garbummaa keessaa baanee abalchoomnu namni balchummaa diddanii nu oromoo jettan oromoon booranaaf bareentom dhalte isaan almaaneennu booranii ammoo namni inni dhal 12 isaan ilmaan 12 sun keessa hin jirtani booranii ka oromooti oromoon ka xabbooti xabbi ka waaqooti waaqe ka daadhiiti daadhiin ka uutteeti uutti ka warwar ka waayyuuti akaakuu kenna suni akaakuu kenna ammoo sanii yada caqasa analiin ka boruu baruun ka uqaan ka abdi mee eegi abdi kan dabran lammeessooyyuu maqaa afaan boorana keessa dhagaya abdi ka mataa madax baambaan ka yedan ka abuud ka afkar ka aadan ka hayle ka guud ka ogor ka ali ka mog bashir arda mee fulana booranan seenne rabbi sodaadha eenyummaa keessan hin balleessina barri barname wal garboonfatanii miti garbummaa keessaa ba'a eenyummaa keessaniin dhaadadha eenyummaa keessaniin koraa afaan durii irra baddanii dachaa aadaa irra san balleessan teessanii dachaa eenyummaa keessaniin abboo jiraadhaa saniin jedha akka immoo nu eege deebinee islaamummaatti hin deebine nuyin gabra miigoo akka immoo nu deebinee dhiiraan qixxoofne turraa dhoowware taarikhii sunillee sanii himuu jiraadhaa taarikhii bal'oo abbaan lafaa durii nuhi soddombooroo nu dhufe abbayi baabboo horoo dhufeeni fardi soddomaatiin dhufe madde walaa buutii gakka'ee areeroon gaqqabate karaa roqomsiisaa ka hollachiisaa gabba'ee artitti kormaa artitti gafarsijjeesee gool buusee wakkallaa awwaalee falfal nu tolchee warra laftaan qubate cufnu biraa kaasee nu callaan harmatti hafne akki wabu'aniin akkaan abbaan lafaa sihi ati nam islaama ka karaat dhufti beekan ka eenyummaa kan kee beekani ka aadaa tante balleessee diina tante balleessee si garboonfate nam sirrallee waan beekni ka gaafasi sirri guddaa gumiin tante si bira godaantee obboleeyyan tante karreen godaantee naan sii diqqeennaa harmatti hafee abboo si balleessee aadaa tee balleesse tanaafiyyuu eenyummaa keessanii dachaa saniin jenne gaafa sagalee san kadhachuutti hin jirru koota kuranuudhaa waa jechuutti hin jirru chamaa nu jabeessa saniin jechuutti hin jirru identification crisis isan kee jirtan keessa ba'a taaree keessan ka faranjiin cufte qore buugii tabliinoon qorbeektu ka zeggabraa jedhu tabliinoon sun gabre malbeerraa qore maaledhe gabriti soomaaliin jenne the camel under my life under camel shadow ka jedhu buugii qoran kanamichi jarmanii qora kamedha buugiile faranjiin sun cufte qor maaledhe gabra kalendaa agartanii jiin weedannuuf ka oromoon edate takkaa ayyaanin weedannuuf ka oromoon edate takkaa mee fulum tokko hidhaat wayaatii wal fakkaanna min ijaarsaa wal fakkaanna nu dasee miti isii warni buuyyoo miti inni warra looniitii miti durin warra gaalaatii miti daseen teennin godaantii taayisa biraa godaananii miti buuyyoo mataan nu islaama inni diina qaba duri wanni daalleen guulin badinaa ijoollee xixiqqoo abbootiin wattiin himin abbootii keessaa wagaafadhaa saniin jedha anini galatoomaa jiraadhaa yoo dubbii tiitanirraa waa qabaatan nagad dubbisaa waan dharaa sanitti himne waan riisarchii tochinee hubannee itti guddannee itti dhalannetti san yaamuu jirra dhaloota keessan qub qabaadhaa waan dhaloota keessan qub qabaadhaa malee kuraanuudhaa wachuutti hin jirru akkanallee qub qabaadhaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh